Waggooti sadan darbanitti jijjiiramni damee hedduu biyyattii keessatti mul'ate gama dippiloomaasiitiinis kan mul'atedha. Kunis biyyattiin jijjiirama damee hedduu kan ittiin galmeessite ta'uu mul'isaa nu baras kan jiru kanumaadha jedhu. Imireetota Arabaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ambaasaaddar Suleemaan Daddafoo fi Ruusiyaatti ambaasaaddar Itoophiyaa ambaasaaddar Alamaayyoo Taganu. Kamuu biyyi keenya waggoota sadan darban dhama guddaa keessa jirti. Jijjiirama sirnaati. Jijjiiramni kun jijjiirama keessaa sirna ukkaamsaa tokko irraa gara ceewurra jirra. Kana jechuun sirni tokko yoo jijjiiramu waa hunda wajjin jijjiirama. Cinaa jijjiiraa, cinaa dhiisuun hin danda'amu. Gama dinagdeetiin, gama siyaasaatiin, gama hawaasummaatiin, gama hundaanuu jijjiiramni dhufuu qaba. Haaluma kanaan walitti dhufeenya biyyi keenya addunyaa wajji qabdu irrattillee jijjiiramni mataa isaa danda'e dhufuu qaba. Walitti dhufeenya biyyoota alaa wajjin qabnu kan jijjiirama biyya keessa dhufe kanaan wal simu akka ta'u godhuun barbaachisa. Maaliif nu qaama addunyaati. Addunyaa keessa erga jiraannee uummattoota biyyoota biraa wajjin wal quunnamtii akkamii qabaannaa kan jedhu kun kan sirna hordofnu wajjin tooraa fi ilaalcha hordofnu wajjin deemu ta'uu qaba. Uuma kanaan imaamanni dhimma alaa yookaan foreign policy keenna jijjiiramuu qaba waan ta'eef foreign policy kun ilaalcha biyyi hordoftu, siyaasa biyyi hordoftu, falaasama mootummaan ittiin qajeelfamu irraa kan burqe ta'uu qaba waan ta'eef walitti dhufeenya kanarraa biyyi keenya fayyadamaa akka taatu, fayyadamtuu akka ta'uu dandeettu jijjiiramni gama walitti dhufeenya biyyoota alaa wajjin qabnu kun qabiyyee isaa baay'ee bal'aadhaa, guddaa. Jiddu galeessi isaa faayidaa biyya keenyaa, nageenya biyya keenyaa akka ta'u godhuudhaan bifa kanaan imaamanni harafni bahetti deemaa jirra. Akkuma beekamu biyya keenya keessatti jijjiirama guddaadha kan gaggeeffamaa jiru. Jijjiiramni kun waan hedduu kan of keessatti qabatudha. Isa keessaa tokko hojii dippiloomaasiiti. Imaammanni dippiloomaasii irra deebi'amee ilaalamee keessumattuu yeroo ammaa kanatti naan lammii irratti xiyyeeffate hojiin guddaan kan hojjetamaa jirudha. Olloota keenya wajjin walitti dhufeenyi gaariin uumamee walitti dhufeenyi gaariin akka jiraatu irratti naan xiyyeeffatudha. Biyyattiin riformii gaggeessiteen jijjiiramni mul'ate kuni hojii dippiloomaasii biyyaalee alaatti mul'ate irratti hojjetameen hojiin jijjiiramaa mul'ate kan bilisummaa lammiilee biyya keessaa dhugoomsee fi ollummaa gaarii biyyaalee ollaa waliin qabnuuf bu'uura ta'edhas jedhu ambaasaaddaroonni keenya. Bilisummaa wajjin wal qabatee bilisummaan biyya keenyatti dhufe wanta guddaadha. Kun waggoota muraasa kana keessatti wanti argame wantoota gugurdaa kaasuun ni danda'ama. Namoonni seera alaa hidhaman gadhiifamanii jiru. Paartileen adda addaa naan biyya keessaa baqatan biyyatti deebi'anii karaa nagaatiin akka isaan hirmaatan taasifamee jira. Namni duuti irratti mirkanaa'e seeraan bilisa akka ta'u taasifamee jira. Mirgi barreessuu, mirgi dubbachuu, mirgi adda addaa mirkanaa'ee jira. Institushiniin adda addaa haala gaariidhaan irra deebi'amee ilaalamee ijaaramee jira. Kan akka institushinii filannoodha. Institushiniin adda addaa akka irra deebi'amee ijaaramu taasifamee jira. Institushiniin akka bilisa ta'u taasifamee jira. Waajjiraaleen adda addaa haala gaariidhaan akka isaan ijaaraman taasifamee jira. Biyyi keenya biyya nagaaf dhaabatte, mootummaa nagaaf dhaabatte, utubaa nagaa kan naannoo biyyi keenyatti argamtu gaafa Afrikaa kan akka taate mirkaneessuudhaan fakkeenyaaf walitti dhufeenya hamaa biyya ollaa keenya Eritiraa wajjin qabnu akkasumas biyyoota kaabaa wajjinis walitti dhufeenya gaarii qabaachuu akka dandeenyuu fi walitti dhufeenya asiin dura jaallataa ture san sirreessaa deemuuf
mutumman kenna mutumman harofni kita haro ak hordo fajru kana beksuratis ba gudato argame ultrufen biyota heddo jinqawn keset jijirama gudato hudan dejra sababi jijirama kana biyale nuti ambassador madan bratto jeccha jurulle hoji wonde me garagratin biyetti to jeccu dafi fede rat mulisusani agarre jed ambassador suleiman deddefoti fi ambassador alamayyo taganu investmenti ti hujin daldala lokaya tanse hujin biyken akka turistootaan daawwatamtu godhuu fi wanna hojjetamu damee qaba. Damee mataa isaa danda'e qaba. Economic diplomasii, Departmentii Economic Diplomasii jedhama. Achi jalatti investoroota biyya kanaa hawannee gara biyyaa galchuu, haala mijeessu, oomishoota biyya keennaa biyya kanatti gabaa akka argatu godhu, biyyi keenya ammootu wanna daawwatan, wanna baay'ee waan qabduu fi turistiin biyya kanaa biyyi kun biyya duree waan ta'eef biyya turistii burqisuus waan ta'eef turistoonni biyya kanaa gara biyya kanaa akka deeman gochuu hojiin sadiin kunniin damee dinagdeetiin cimnaan hojjetamaa jira. Karaa misoomaatiin biyya keenya keessatti hojiin misoomaa adda addaa hojjetamaa jira. Tarsiimoon waggaa 10 tajaajiluu danda'u ba'ee achi keessarratti achirratti qonnarratti manufaakcharingi irratti albuuda. Turizimii kanarratti kan xiyyeeffatu istiraateejii imaammata kana keessa kaa'amee jira. Akkaataa kanaan biyya keenyaaf kan barbaachisu naan biyya keenyaaf ta'u karaa alaatiinis karaa dippiloomaasiitiinis hojiin hojjetamuun isarra jiru maal akka ta'uun isarra jiru itti seename sirriitti itti deemamaa jira jechaadha.